ummata micciirama dhaggeeffadhaa walirraa gabbu'a. Isin ummata sarara dheeraa tokko dubbisee hin dandeenye kitaaba dubbisi jedhanii isin gaffiduun duraanuu mushkilaadha. Laal gaafa namni tokko waan bareedaan gad dhufe haguma fedhe abbaan fedha haa durriyyee ta'u haa waan fedhe ta'u gaafa waan bareedaa tokkoon gad dhufe baqqaa wal jalaa dhaabbadhaa hamilee wal jabeessaa malee hamilee wal cabsuudhaaf kaatanii hooraa walirratti hin fannifatina. Gaarii miti wanni akkana. Ummata sikkamee yaaddan qoo isin baqqaa nama jiru nama waan bareedaan gad dhufe jajjabeessuu dhiiftanii nama janaazaa fooloo godhu maali rakkoon teessan isin? Baqqaa isin nama du'e hordofuudha. Namni jiru tokko gaafa waan bareedaan gad dhufe push godhaa bira dhaabbadhaa jajjabeessaa irraa bu'aa kitaaba murtii guutuurraa. Kitaabni gaafa kanama ganda keetii ta'e rakkoon qabu haa gurguramu haa bareedaadha. Sheeris ni goota poostis ni goota garuu gaafa karaa biraatiin dhufe haatee afaan banta if kabaji xiqqishoo namarraa gabbuyi. Abbaan waan fedhe haa fidu waan fedhe gataa fidu maquma kitaabaa taanaan waan ilmi namaa waarraa baratu wayii qabatee dhufa. Kitaabni Jawaarii fi kitaabni abbaan fedhe fidu hundi walqixa gaafa kitaabate jabeesi malee hamilee